Tolee, kabajamtoota daawwattoota keenya warreen mana mana keessan teessanii sagantaa keenya hordofaa jirtan, turtii arraan tanagaa keessummaa takka qabannee dhiyaanneeti jirra. Keessummaan teenya tan guyyaa arraan tanagaa Artiist Liinaa Yuusufi. Isii hojiidhaan turtii gabaabaa takka kan hin godhu taatii nu faana turaa isiniin jenna. Liinaa teenya, gaafii deebii keenya nu hayyamtee haa nu jechuu keetiif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddisnee galateeffanna. Isinis carraa naaf kennitanii anaa wajjin haasoo keessan godhuudhaaf hedduu galatoomaa isin jedha. Magaalaa Dirree Dhawaa keessatti egaa akkuma beekamu mana uffata aadaa kee qofa kanaatu jira. Kan ammaan tana keessatti argamnu kana jechuu barbaadeeti. Lammada ammaas Liinaan Yuusuf roga aartii keessatti hirmaattuudha, nama hedduutu isii beeka. Liinaa Yuusuf karaa aartiidhaan akkamitti seenuu dandeesse? Gara aartii kaniin seenee fadhumaanii muuxannoo qabaanneeti miti. Beekumsaas takkaas waan inni qabaanneeti, garuu fadhiidhaan kan ka'e mana barumsarraa jalqabee hanga high schoolitti fadhiidhaaniin hirmaachuu ture. Fadhuma saniitutu gama aartii keessa akkaan seenu nu godhe. Akkasumatti aartii keessa seenee mataan dhaabbadhee jira jechuudha. Tuuta afran qalloodha akka jaarte waggoolee dheeraa dura jechuudha dhageenyee jirra. Mee kanaa wajji wal qabatee wanni naan jettu ni jira? Tuuta afran qalloo kan hin jaare ana. Akkaan itti jaares akka salphaa miti, akka jabaadha. Ani tuutni afran qalloo as ga'e jeetis hin yaadne, garuu fadhiin an aartii fi aadaa Oromootiif kan qabutu karaa tuuta saniitis na ofe. Tuuta kana yeroo jalqabnu nama birootii miti, dura kaniin wali qabe geelota kiyya, hiriyoota kiyya, akkasumatti illee ijoollee gandaa warra akka gaariitti wal kabajnu isaan yaada kana mareedhee waan akkanaa yoo uumne yaada joodhaanii ijoollee takkaaf lama dubbisee ijoollee hanga tahe wali qabee hayyama araddarraayis gaafannee iddoo leenjiitti goonu jechuudha. An barsiisuu qofaa miti, anis isaan wajjin hin dalaga, walumaan hojjenna. Anis muuxannoo qabaadheeti miti, garuu hangaan qabuun isaaniif dabarsuu ture. Isaanillee yaada haaree hoggaa fidan akkasumatti share wal godhaa wajjin dalaguu turre, waltajjiis wajjin dalaguu turre. Osuma jiru tuutniin nam 10n eegallee, garuu boodarra ifumaaf ijoolleen nuuf dhufuu eegaltee. Tuuta yeroo dura eegallu afran qalloo maqaa hin qabu turte, akkanumatti hojjechuu turre, tuuta Liinaa ja'amu ture. Nama bakka jaalala kan kee tuuta Liinaa ja'anii deeman, namni heddummaachurraahi waan ni godhu eegale shiftii. Warra dura leenjii harkatee fi warra haaree jennee ABC goonee akkasitti sadarkaa baafnee akkasitti hojjechuu turre. Amma gaa tuutni afran qalloo waan irra jirus atis ni beekta, anis ni beeka. Tuuta afran qalloo anaa jaaree jeetiin dubbachuun hin dandeenya. Karaa mana uffata aadaa keetii kanaas deebisame. Mana uffata aadaa Oromoodha akkuma maqaa isaa agarratti fi yaadadhuudha. Mee mana uffata aadaa fi yaadadhuu kana banuudhaaf yookaan immoo bulchiinsa Dirree Dhawaa keessatti gaddaabuudhaaf maaltu si kakaase? Wallaahi yoo dhugaa baane kunis fadhiidha, garuu fadhii irratti hundaa'ee magaalaa Dirree Dhawaa keessa manni uffata aadaa Oromoo kan if danda'e ni jira jee yaadu. Nis hin jiru jechuun hin dandeenya. Yoo jiraates kan naannoo Harargee qofa yoo ta'e malee sanuu amma amma isaa ammaa kanatti dhaabbisee jira, hojii hojjechuutti hin jiru jechuudha. Isa san qofaa jira, garuu namni kan yeroo akka cidhaa godhatu, aruuza takkaa hoggaa godhatu, waan aadaa kana hin arganneef rakkoo hedduu isaan qunnama. Waan aadaa hin arganne jecha aadaa malee aruuza godhachaa jira namni keenya. Garuu dirqama aadaa kiyya godhachuun qaba jee rakkatee biyya biraa faa deemee aadaa barbaade akkasii godhachuu ture. Kana kanaatu akkaan karaa aadaa achi deemu nu godhee jechuudha. Hoggaan achi deemes alhamdulillah haa galatumu, warri keenya illeen, warri kiyya jechuudha. Waa'ee kana hoggaan itti himu nan mormine, fadhii kiyya naaf guutanii san booda tattaaffii isaaniitiin karaa addaa achi seene jechuudha. Ayammi, keessi kee maal siin jaa? Konkolaataa kana hattee fide moo? Moo qaalima isin haaree qaalimatteetu kannaa bitee kanneef? Maal siin jaa keessi kee, naa himme? Eh, kamaayyee kana naan jaa. An silaa ati konkolaataa kana harkaa qabatte maal akkaan jedhee yaadu ni beektaa? Maal waa jette ree? Hellettuu dhiirtii waan dhiira taateef qabdiimi. Bitee fidee oofaa fidee uumeeta. Ammas addunyaa tanarratti ilmi namaa yoo obsaa fi hamilee gaarii qabaate konkolaataa miti waan addunyaarra barbaadu hunda wal faana argachuu ni danda'a. Ammas tanaan numaan bita. Na dhageessa qorqorroo tana bituu kee dura sammuu kee tana jijjiiruudhaaf yaadaya. Maal jettee arrabni kee kun kabaayyatti sitti hin fakkaatu moo soba soba kolkolee teetiin aanna galfachuuf arraata soba keetiin na dabaalu jirta. Dubbii alaanfachuun faayidaa hin qabu. Dantaa teetiif jeeti konkolaataa seeni siin gaggeessaati. Ittaanii jiraachuun salphinaa miti. Mallattoo ifitti amantummaati malee. Arraanni kee dheeraan minshaarri kun osoo uletti hin jijjiiramin yoon mala dheeraa jira haaya tole elleetu funyoon hadhooyte eessatti si jalaa baafadhaa miti. Filmii qoree bultiidhaati. Filmiin qoree bultiidhaa egaa guutuu addunyaa keessatti haala addaatiin kan laalamaa jirudha. Achirratti Feeruzaa taateeti kan hojjette. Mee amaluma keeti moo achirratti wanni hojjette san moo waanuma daarektarri keessa kan hojjette? Kun gaafiin isaa gaafii ulfaataadha. Namni takka karaktera ofii yoomuu baasee nu hojjetu. Immoo dhugaadha fiilmni sun hedduu bareedaadha. Uummata miti anuu jaaladheetiin jira. Osoon hojjedhu jaaladheetiin jira fiilma san. Garuu haa rakkoon achirratti nu mudattis numa jirti. Ati hundaa numa dandeessa jeeti yaadda. Namoonni hedduun kanuma wajjin wal qabsiisuudhaan ammas namoonni hedduun gaafii kaasaniitu jira. Liinaan gisee akkanatti hojjettu abbaa warraasii hin loluuhi warri hin loluuhi jeeti gaafii hedduu namoonni garaagaraa kan kaasaa nu gaafachaa turanii mee kanaatti akkamitti deebistu nuuf? Dhugatti gaafiin gaafii sirriitti. Gaafii sirriitti kanallee ati na gaafachuu silaa hin qabdu ni beekta. Ammoo biraatiif osoo hin ta'in ani hin beeka garuu waliin kana si gaafadheef nuti egaa wajji hojjechaa jirra yeroo hedduu hojii jirra. Hawaasni bal'aan kan dirree dawaa qofaadhaa miti kan guutuu addunyaadha. Warreen sabboontota Oromoodhaa ta'an warreen hordoftoota keenyaaf dinqisiifattoota keenya ta'an hedduun gaafii garaagaraa waan kaasaa jiranii fi isaaniif jeeti. Bisuun narra jirti. An hanga ammatti hin heerumne harka warraatiin jira. Heerumuufis hin yaadne. Waan uummanni kaasu warri xiyyaas itti dhaggeeffama. Waan akkana akkamitti dalagde jedhanii anumaan lolan garuu wanni kun filmiidha. An bikka Feeruzaa ta'eetiin hojjedhe malee an Feeruzaa sanii miti. Lubbuu nama meeqaa balleessite? Arra kee garuu na harka jira. Haa Feeruzaa qawween namni itti du'a lafa kaayi. Lafa kaayi qawween namni itti du'a. Safaadhaan ta'u qawween tun lafa kaayi. Atoo. Ani moo? Anas moo anas moo? Ay dhaabu dhaabu haa Feeruzaa. Natti illee yaa dhaabu dhaabu. Nam takkaan balleessine dhugaan siin jaallu. Ana akka isaatii miti numaatu badii inni balleessu jiru waan isa kadhachuu jira. Taa'ee Feeruzaa rabbi si uume sodaatu. Feeruzaa taa'ee siin jaallu. Dura shaadaan qabadha dhaabu haa. Shaadaan qabadha Feeruzaa dhaabu. Dhaabu waan takka takkaan siin jaallu dhugaa rabbi dhalaa dhiyaatee hin beeku dhalaa harkee hin beeku. Hanganaan fuudhuu deemaa war Feeruzaa siin hin beeku. Ana akka isaatii miti ana akkamitti akkana gootaan jiru ture Feeruzaa rabbi si uume. Feeruzaan obsaa qawweedhaan dhoyiteeti kan ture. Garaas dandeetuma akkasitti obsaa fuutee qawweedhaan. Obsaan san achirratti hojiin ni hojjete sirrii miti qawwee miti madaafaan illee silaa isa dho'e waan na gammachiisaati beektaa. Garuu madaafni na harka hin jiru waan na harka ture qawwee ture itti fayyadameetiin jira jechuudha. Akkasiin siin jaa. Uffa! Somaali sama mana keessatti siin jiru godhuu hin dandeenyu. Haa akkam ta'u jirta? Haa kun maraatu maalaa bar? Ani duraanuu akkanatti akka maraatu beekeetiin heerume heerume yookaan anjaan maatiin xiyyanarraa gargar facaatii je'ee dide. Ammas yoom bittinnoonni? Yeroo dhuftuun tokko manuma keessa nu harkachuu jirtaa miti? Maal ulfeessita sa'aati? Namni mana ifii keessa waan meeqa godha? Ati garuu sirbaa isa mataa si ta'u ofe. Uummanni garuu yeroo mana keessatti bashannanaa wajjin enjoy godhu. Ati garuu Harmeenis calma jetti. Kunoo tanis sodaadhe dhufte. Sodaatin. Maatiin tiyya gargar facaate. Hin sodaatin ni jirra hin facaane. Hatta kallee hin deemu. Baatee dhiisi. Ammaan tanaa hin shaaka. Kuni bara aadaa keenyaa miti. Aadaa keenya jechuun ammas eenyummaa keenya. Namni aadaa hin qabne namaa miti. Obboleettiin ta'e achi gubbatti aadaa sii jabeessuudhaan safuu sii eeggachuudhaan kan dalagaa turte. Ati garuu isiidhaan faallaadha turte. Feeruzaan jechuudha. Liinaan jiru dhiifama. Feeruzaan achirratti faallaa obboleettiidhaati kan turte. Kaarakter sana akkamitti baattee mee naayim? Akkamitti kan hojjechuu dandeesse? Namni keenya yeroo ammaa kanatti shamarran dubarriin keenya aadaa lakkisaniiti gama ammayyaa jala goranii jirani waan istaayila jiru istaayiliin kun garuu kararraa isaan meeshaa baha yoo ilaalte Feeruzaa huccuu nagayaatti mana baatee alatti firaa baastee qullattee baate kun waanuma namni keenya dubartiin teenya amma godhaa jirtu si galee immoo kun ta'uu hin qabudha warriinis beekuu qaban ilmaan isaa loluun osoo hin taane jaluma silaayis harfiin alifitti hin diriire baatti hin diriirtu tanaafuu jalumaanuu ilmaan isaanii ijoollummaanuu takka ammoo yeruma duraa ilmaan isaanii sirreessu takka gorsuu irra jira je'eetii yaada. Kabajamtoota daawwattoota keenya Liinaa Yuusuf ibsa bal'aa dhagaa kan nuuf kennaa jirtu turtii isii wajjin qabnu hin raawwanne nu hojii jirti Liinaani. Dura garuu mee sirba tokkoon boorreetti kan walitti dachaanu ta'a. Sirba kanaas gaa anaa miti kana feeru aaddee teenya aartist Liinaa Yuusufi. Mee Liinaa yeroo ammaan tana kiliippoota garaagaraa hojjetteeti kan jirtu walistoota garaagaraa kanneen akka Fayyisaa Daddafoodhaa, Tujjaar Suufiyaan, Umaree Aliidhaa. Kilippii hedduutu keessatti si agarra. Mee san keessaa ka ati jaalattu tokko daawwattoota keenyaaf nu afeeri. Umaree Alii sirba shakkituun tanaaloo gararraasii looka jiru. Sirba sana kilipittis hojjedheetin jira yeroo duraatiif sirbiin an kilippiin hojjedhe sanii ammaas Fayyisaa Daddafoo sirba ajaba ajaba yaa gaara mul'ata keessi gaaddisa sirba isaatis hedduu bareeda sirba isaatis hojjedheetin jira ammaas achumaanillee sirba Juhaar Tujjaar Sufiyaan sirba isaatis achirrattis hojjedheetin jira ati sirba wallistootas ni himuu hin danda'u sirba hedduun kilippii hedduun hojjedhee garuu san keessaa kaniin uummata keenyaaf yeroo sirba Kamaal Ibrahim keessatti jaalata ayyaan kajo sirba sanii uummata keenyaaf. Yeroon karaa aadaa kanatti seenu maallaqa waan qabu barattuun ture waruma kiyyarraa hin fudhadheeti kaniin seene. Garuu waan meeshaa xiqqaa walitti qabeetiin manaas kireeffadheetiin waan akka koontineera san keessatti hojjechuu ture. Osoo tattaafadhuuti kaniin deemaa dhufe. Garuu maallaqa qofaa miti kaniin an mana aadaa irratti baasu jiru. Humni kiyyaas dhumaa jira. Asii baheetiin biyya fagoo Wallagga miillaan karaa miillaan deemanii jira. Oromiyaa kana keessa aaduma kanaaf jeetiin deddeemuu ture. Dalagaanis wal hin beeku, namaanis wal hin beeku. Nama wal barachuufis dalagaanis wal baruufis hedduu rakkoo hedduu keessaan deemuu ture. Garuu rakkoo dilaan an keessa deemu kana warruma kiyya qofaa fi rabbuma qofaa beeka. Isaan gargaarsa isaaniitiinis anis kanin as ga'uu danda'e. Rakkoon an kana jee dubbachuu hin danda'u rakkoo aadaa irratti nu qunname. Keessaafuu ammatti illee rakkoon an qabu rakkoon ni jirti. Maali manni mana uffata aadaa Oromooti. Maqaan isaa guddaadha ni jira garuu mana dhabee iddoo itti gurguramu iddoo itti kireeffamu dhabeeti garuu naannawaa jira magaalaa Dirree Dhawaa kana keessa jechuun yoo baatii takka mana ganda kana taa'e baatii takka biyya biraatiin ganda biraatiin ta'a. Rakkinni hedduudha kana jeetu hin qabu jechuudha. Tanaafuu rakkoon duraaniitiif ammaan jedhamtu rakkoon rakkoodha. San keessaa boolla amma garuu tan rakkoon guddoon tan iddoo itti naam qubsaa tahee kaniin nama kiyyaa wajjin itti wal arkee akka gaariitti namaaf takka gurguree namni narraa bitu iddoon gahaan hin qabu jechuudha. Akka Dirree Dhawaatti amma ammaadhaaf Manni uffata aadaa Oromoo kiyyuma qofaa jira, kanuma qofaa jira. Garuu manni aadaa Oromoo takkichaan jiru kun gaa bikka dhabee akkana mana manarra deddeemu kun rakkoodha, qaanyiidha san akka kiyyatti. Ani qofa dirqama an qoftiin hin qabu. Uummanni Oromoo qofa osoo hin taane qaamni mootummaatis waan kanarratti silaa xiyyeeffatee maaliif xaasaa takka qorqorroolee hin taane iddoo keessaaf ta'u takka silaaf kannee mana aadaa kana yeroo sanis anillee guddisuudhaaf mooraalii takka immoo humnaas niin harkadha jeetii yaada. Adda bahuu keenyaan duratti yookaan immoo nagaya walitti dhaammannee gargar bahuu keenyaa dura waan kanaatu hafee wanni kun idaamuu qabaa waan kana hir'istee wanni naan jettu yoo jiraate carraa si kanneetiin jira waan feete jee. Dura irratti kan hin galateeffachuu barbaadu rabbii guddaadha, alhamdulillah, fayyaa naa kennee, umrii naa kennee, akkasitti humnaas naaf kennee an as ga'uu kiyya dura gahuma isaatiini. Lammadarra garuu warra keenya akkasumatti haadha abbaa fi akkasumatti obboleeyyan kiyya itti aansee garuu isaanitti qabee jechuudha namaan hedduu galateeffachuu barbaadu Sharmaarkee Aadamii jechuun inni qaama maatii kiyyarraa tokko waan ta'eef jecha beetee achi keessa isa naqoo kiyyaa itti aansee akkasumatti illee Iskandar Alii warra wajjin hojjennu keessaafuu Mahammad Xahaadha irraan fudhuuni hedduun isa galateeffadha. Wallaahi dhugaa yoon dubbadhe namaan hedduu galateeffachuu barbaadu Abdallee Ibraahim magaalaa Awustiraaliyaa keessa kan argamu hedduun isa galateeffadha. Maaliif yoo hojjetu ta'e osoo qaamaan nan beekin si galee harka suuraatiin na beeka jechuun aartii irratti na beeka, maqaa kiyyuma qofa beeka malee nan beeku. Kana hin beekne gargaarsa inni anaaf godhu jiru hanga na jees himuu hin dandeenyu. Maallaqa akkasitti naaf ergee kanatti godhadhu naan jees hin jiru. Garuu meeshaa ni ergadhuuti meeshaa san gurgureessiif erga jee meeshaa kiyya akkaan isatti ergadhu si galee uummata Oromoo achi jiru dirqiidhaan itti gurguruufaa inni guddisaa jee waan akkasii roga akkasiitiin inni na gargaaru jira. Wallaahi galatiin isaan irraan dhumu abdalleessanii jechuudha. Galatoomi. Gaafii fi deebii kana fakkaatu hawaasa keenya bal'aadhaaf ifaa fi bilisaan akkanatti hayyamtee nu waliin godhuu keetiif guddisnee guddisneeti uummata Oromoo bal'aadhaa fi hawaasa keenya guddaadhaan akkasumatti illee maqaa keenyaan hedduu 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 galatoomii siin jenna artiist Liinaa Yusuf. Jiraattoota magaalaa Dirree Dhawaa, keessummoota magaalaa Dirree Dhawaa dhuftan maraanuu baga nagayaan dhuftan isiniin jenna. Hoteela Rahmaa nyaata barbaaddan maraa'u akka mana keessanii daranitti hojjetee isin nyaachisee isin quubsa. Hoteela Rahmaa mi'aa nyaata keenyaa nyaatanii hin quuftan. Hoteelota biraatiin adda isa godhu gosa nyaata barbaaddan maraa'u feetan foon horiitiin feetan foon re'eetiin achumatti murattanii achumatti isinii bilcheessine achumatti isin nyaachisne isin quubsina. Ruuza haniidaan dabaalame cuunfaalee garagaraa aboo koottaa firaafii aalii keessaniin nyaadhaa dhugaa habbuuqqadhaa. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Kooneel Allaanfoo cinaadhatti argamu. Hoteela Rahmaa wanni hin jirre hin jiru qofa. Sumeeyaan boojiitee fudhattee magaalaa. Meeshaalee jarmaayaa manneen walii galaa. Jaruu beektan kookii barbaadanis bilaa. Meeshaaleen sumeeyyaa abbaa fedhe caalaa. Mukkeen ibsi bilaan biyya alaa keessa kan garantii qabu sumeeyyaa dhiyeessa. Qorqorroo simintoo ferroo fi mismaara sumeeyyaa dhaabitaa hunda bira jira. Darbumaa si kanneen sumeeyyaa jaalalaa kanaaf meeshaan kalqee kabbaa fedhe caalaa. Nuti biyya jaarra malee biyya hin diinu. Kanneen hojii koonistiraakshini irratti bobbaatan martinuu namoonni manaa fi ta'ee gamoo jaaruu barbaadu. Meeshaa barbaaddan maraa'u gatii madaalawaa ta'e Sumeeyyaa meeshaa waliigala jaarmee manneen irraa argachuu ni dandeessa. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Saaphiyaan gamoo Sa'idoo DDC fuulleedhatti argamu. Sumeeyyaa meeshaa waliigala jaarmee manneenii.